Su'uudiin soomana jettee labsite. Biyyoonni Arabaa ka biroo immoo nuti lakkii soomanni nu bira hin jiru jee ummanni akkam tahuu qaba jedhanii ni soom ni soomanna moo baatuma biyya birootti argamte saniin soomannee sanumaan furra moo akkam taanaa jedhanii gaafii godhan. Maal jedhe Sheekh Ibnu Baaz rahimahullah, Ala al-muslimi an yasuuma ma'a ad-dawlati allati huwa fiiha. Dawlaa keessa jiru san wajji soomanuu qaba jedhe. Rakkoon bara amma hoggaan an haasa'u laaftaa isiniif fakkaata. Namni Dabuu Afrikaa dhufe ni jira as keessa? Hin jiru namni Dabuu Afrikaa dhufe. Dabuu Afrikuma tana ta Afrikaa ni jirta ammi baba kiyya? Kunoo kun ni jira. Rakkoo hawaasni keenya Dabuu Afrikaa mudate. Ummanni Islaama biyya sanii warri Hindii kun ummata waan qabe irratti jabaati duuba. As ta'anii Dilhii wajji soomanan sheekha Mowlaanaa Mowlaanaa Dilhii taa'uun hoogganaman ka Afrikaa keessa jiran duuba. Kani biyyi guutuun Arabaa tun biyya takkaa uumi beek biyyi guutuun Arabaa kun iida goote iiddii dabuu Afrikaa borutu. Aboo akkasii mi ati harka baaftee jirta rabbi si kaase. Iiddii dabuu Afrikaa boru bar dhuguma bar rakkoo laaftu siin rakkate namni. Akkam abbaa keenyaa taana jedhe. Namni firraa khilaafee furuu eegale duuba. Firraa furuu eegalan khilaafanii furanii guyyaa tokko bahanii Somaalee fi Oromoo namni tokko iida salaatte duuba. Eega iida salaatte, jarri sun dur maqaa Islaamatiin ummata san ufi qabee jira. Qabrii kennaniifii, masgida sharraysiisanii, waa hunda wajji godhanii, nama du'e wajji awwaalanii, ka beelawe wajji nyaachisanii, wajji dhaabbatan. Hoggaa isaan iida kophaa salaatan, akkas taatu gaa bakka awwaalchallee kophaa barbaaddadhaa jechuun dhufe. Namni Itoophiyaa kun ka biyya Dawub Afrikaa du'e ilaa ammaa janaazaa asi fe'anii bar nama kiristaanaa. Maallaqni janaazaan fe'amu lafa qophaawee. Ni beekta akka akkas ta'e? Islaamni immoo qabrii ummata sanitti awwaalame. Wanni kun rakkoo fidaa dhufee sheekutillee rakkatee ulamaa'illee rakkate aboo guyyuma ummanni sun furu wajji furaa jedhanii firaa. Masii galee jeeqama fida biyyarra rakkoo fida. Ibnu Baaz akkana fatwaa godhe. Namni nama muslimaa tokko biyyuma keessa jiru sanii wajji soomanuu qaba, biyyuma sanii wajji furuu qaba, liqawli nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama as-sawmu yawma tasuumuuna wal fixru yawma tufxiruun. As-sawmu yawma yasuumu nnaasu wal fixru yawma yufxiru nnaasu. Hadiisni kun numa jiraa beek. Soomana jechuun guyyaa ummanni soomanu, furiinsa jechuunis guyyaa ummanni furu. Ummanni ree dura ummata jedhamee ati lakkaawwattu ummata dhiheenya kee jiru lakkaawwatta moo ka sirraa fagoon lakkaawwata akka ummatatti? Namni ree ummata kanuma hojii jiru lakkaawwata dura duuba. Dahoon halaalaa qabbanan dhoorkituu jedhan. Hadiisa kana qabannee jee wal adhaa yawma tudahhuun soomanni keessan guyyuma isin soomantan furiinsi keessan guyyuma isin furtan Iiddi teessan Iidul Adhaan guyyuma Adhaa gootani Nabiin je'e sallallahu aleyhi wasallam namni dowlaa ufii keessa jiru wajjiin soomanuu qabaa je'e Ibnu Baaz. Dubbiin kuni maslahaa hedduu laalameeti. Yoonkaan amatuu jeeqamuma, amatuu rakkuma ati, amatuu khilaafuma, amatuu wal jibbuudha, amatuu waan akkasii nama mudata duuba. Namni 3 4 asuma taa'ee ani biyya Arabaattin hidhama je'ee ka biyyi tun guutuun iida iida goote an lakki iida hin godhu warra baluu wajji malee yoo je'e ka namni kun guutuun soomanaa immoo an iidan godha yoo je'e dura rakkoon matuma matummaan keetuu rakkoo rakkoo seente atummaan oolu. Ibnu Baaz akkasi fatwaa godhee ture rahimahullah. Jarri suni waa wannii qofaamii bar maal jettaniini soomana furuu fi soomanuu qofaami waqtummaan salaataa tun yeroon salaataa yerumti salaataa tuni asriin amma yeroo kana hunu asrii isaanii ka awwalul waqti amma ni gartaamii asrii amma saamee ka asrii aduun amma kunoo yeroon asriidha aduun Ummanni sun asriin isaa yeroo kana. Laakiin sin cinqanii hulaa isaanirratti hulaa masgiidaa kanarratti maaltu maxxansaadha. Zuhriin akka shaafi'iyyitti saa'aa tana gaya. Akka hanafitti saa'aa tana. Akka maalikitti saa'aa tana jedhanii waraqaa achi sii maxxansan. Ati shaafi'iyyii mi fiigaa dhuftee saa'aa jahaa cina salaattee deemta. Hanafiin dhufee saa'aa torbaa cina salaatee deema. Kanuma kanaafi kana dimokiraasii qaban ammoo sin tuqan kana. Masgiiduma tokko an dhaqee warri lafa jala salaatu jiru rakaa 11 salaata. Juuza tokkoon salaata. Warri masgida walakkaa jiru juuza lamaan salaata. Warri fooqii olaantu jiru juuza sadiin salaata. Halkan rakaa dhaabbata tokkotti. Masgidni tokkichuma. Fooqiin takkittuma. Kun immoo gaarommina qaban gara bal'inaa jira. Hin ta'u hin jenne silaa ari'uu danda'an jara san hunda masgidni kan isaaniiti. Kanuma kalaame. Ati shaafii ee oofadhu. Ati maalikii ee oofadhu. Nutuu isin ba'atuu hin dadhabne isin nu ba'achuu dadhabdanii nuun ja'an jee gaaf tokko duuba. Saffii tanas hogga dhaabbatan hedduu miila wal qixxeessuu fi cinqiin kunis hin jiru. Akkanuma wal akka saffuma waraanaa garte wal moggaa fiddeetuma dhaabbatta. Miila jala olii gaxoo oofa jennaan hin dandeessu. Booda dubbii birooti. Waladdaalliin hogga jedhan aamiin nuti jennu kunis hin jiru caliidha. Waladdaallii aaminiin maraacha. Kophuma keenya kun maraatan keessaa aamiin guyyaa lama je'ee akka nama hattuu masgida seente baaragee guyyaa kaan ufumaa dhiisatu. Booda guyyaa tokko darasichi tokko hin jiru akki kun shari'atti je'ee tokko hoggaa lole sayaa abba nutuu isin ba'atuu dadhabne isin nu ba'achuu dadhabdanii nuun jee jee duuba. Imaamni masgiida. Ka mazhaba keenyan faallaadha isin. Oofadha akka feetani jennee isin dhifne isinuma kanaa dhufe nu dadhabaa nuun jee. Akkatti gartee dubbii akkatti hamtuudha. Sa silaa ka dadhabuu qabu nuyi moo isini nuun jee jee bar imaamni. Akka silaa nuun faallaa hedduu odoo garru isin ba'anne isin ammoo deebitanii isin nu ba'achuu dadhabdanii nuun jee jee. Namuma deeme fi namuma deegee waa himaa jette jedhan Oromoon tokko. Kanuma kanaaf qabatamaan soomanni, salaanni, waqtiin yoo ka wal faallessu taate furiinsaa fi soomana qabuun biyya ati jirtuu fi biyya biroo wajji yoo wal faallessu taate ati asii ji'arraa biyya birootti deemurra biyya tantee wajji hidhattee wajji furuun ja'anii ulamaa'iin fatwaa godhan. Hatta Sheekhul Albaanii rahimahullah laal akkana jedhe Sheekhul Albaaniin wa ilaa an tajtami'a ad-duwalul islaamiyya alaa dhaalik hanga dowlan islaamaa kun waan qabatamaa tokkorratti walii galtutti fa innii araa ani niin arga alaa sha'bi kulli dowla sha'bin dowlaa adda addaa keessa jiru hundi an yasuuma ma'a dowlatihi dowlaa isaa wajji soomanuu qaba hanga Rabbi dowlaa islaamaa kana walii galchee Akka Umamul Muttahidaa ta'us kanuma kanaafi ka Afrikaa Andinnatillee ta'us hin beeknu Allahu a'lam kanuma kanaafi walitti dhihaatanii bobbaa takka hanga isaan bobba'anii gala takka galanitti gizee garii khilaafuma uf tuulinsaatii beeki rakkoo baatii qofan se'in rakkoo baatii qofaa miti nuutu isaan jala deema nuutu jala deema wama ji'u fa'aatu ummata islaamaa san adda qooda malee biyyi arabaa amma khaliija jedhan kun khaliijul arab mee biyyi arabaa tun tamtu wal dhaba biyyi tun mee Afooshaa fakkaatti bar ufiifuu afooshuma adda ciranii bar. Biyyi tun numa beektanii mee baabaa kiyya. Jogiraafii haween ani isin ani isinirra beeka. Mee biyyi tun tamtu amma bahaa fi dhihni isii wal dhabee wanni isiidhaa wal faalleessa. Gariin uf tuulinsuma nuutu jala deema nuu isaan jala deema wama ju'uutu ummata bal'aa rakkisa. Imaamul Albaaniin akkana jedhe rahimahullah hanga dowlaan tun walii galtee karaa qabatamaa tokkoon ummatatti dhuftutti Ummanni hogguma dowlan isaa soomante, biyyi inni naannoon inni keessa jiru soomante haa soomananii. Adda qoodamuun gaarii miti. Limaa fii dhaalika min tawsii'i daa'iratil khilaaf. Ummatummaan tokko wal dhabbuutu dhufa. Furuu fi soomanuu irratti waajiba irra wal dhabnaan ree wal dhabbiin hamtuudha. Akkas haa tahanii je'ee fatwaa godhan. Dabub Afrikallee ulamaa'iin fatwaa kana godheef. Aboo usaa ummatuma san wajji soomanaa. Guyyuma isaan furan wajji furan. Gariin namaa useetuma hatee manatti furee guyyaa isaan iid salaatan bahee wajji salaata. Furiinsa immoo inni fure kaleeyu nyaata oolee beeka. Rakkateeyu namni wallaahi miskiina. Namni deddeebi'e rakkoo seenaa beeka. Namni deddeebi'e waa hedduu arga baabaa. Akkana jedhaniin fatwaan tun kana Saalih ibnu Fawzaan binu Abdillaahi al-Fawzaan Idhaa sabata dukhuulu Ramadaana fi ihda ad-duwali al-islaamiyya baatiin Ramadaanaa seente jechuun hogga dowlaa islaamaa tokko sabat wa fi bilaadin ukhraa lam yu'lan biyya birootti immoo baatiin dhaabbatuun kun labsamuu baate Famal hukmu maali mee gaa hukmiin bakka kanaatii? Fa'ajaaba kullu muslimin yasuumu wa yufxiru ma'al muslimiina almawjuudiina fi baladihi. Namni Islaama ta'e tokko cufti Muslimaa soomanuu qaba, furuu qaba Islaamota biyya isaa jiru wajji. Wanni wajji qabna, soomanni kophaan qabu namni. Wajji soomanee wajji furuu qaba. Wa alal muslimiina an yahtammuu biru'yatil hilaali. Namni Islaamaa baatii qaceelloo tooyatuu qaba. Baatii eeguu qaba. Biyya ofii keetti namuu haa eeggatu. Akkasi soomanuu qabanii. Akkas jedha, wa idhaa quddira anna ba'da almuslimiina fi dowla ghayri islaamiyya. Misaalif ummanni tokko ka islaamaa ka dowlan inni keessa jiru islaama hin tahin. Isaan ammoo muslima, dowlan isaanii immoo islaamaami. Ummanni akkasii walaysa howlahum min almuslimiina man yahtammu biru'yati alhilaal. Nama baatii akkasitti isaanii qoratee baatii isaanii eegu kan qabne, Falaa ba'sa an yasuumuu soomanuun dhoorkaa hin qabu, mamlakaa yooauu su'uudii wajji soomanuus biyya takka wajji hidhatuus suni dhoorkaa hin qabu jee Saalih Al-Fawzaan rahimahullah. Ummanni tokko ummata muslimaa ka dowlaa kaafiraa keessa jiru namni akkasitti fardeeyfatee baatii isaanii eegu kan jirre dowlaa oollaa isaanii jiru san wajji yoo baatiin achitti argamte warra sanii wajji soomanuu ni dandahanii jee duuba. Akkas jedhaniin. Ummanni muslimaa aqalliyyaa islaamiyyaa jedhanii. Ree ummanni amma islaamni biyya hunda keessa faca'e. Biyya akka amma Afrikaa tana garii yoo laalle tun bar xiqqoo malee biyyuma islaamatiyu. Amma Itoophiyaa yoo laalle namni Itoophiyaa biyyi tuni biyya amantii takkaati jechuun hin taatu duuba. Kanuma kanaaf islaama tuulaa jira biyyi tana keessa. Islaama yoo fedhe cinaa ol ta'utu jira. Ammoo islaama muraasaa jira ka biyya Awurooppaa kanaa fi biyya Ameerikaa isteeta adda addaa kana keessa islaamni faca'e kun. Isteeta tokko keessa nam 3 malee kan jirre fa'aa jiran. Ani Miilaanii keessa deemee arge. Gurbaa takkaa keessummummaa akkasii hayaata irratti gurbaa akkasii hin agarre. Amma namni aqalliyyaan akkanaatu akkamiin soomantii jedhan ulamaa hin. Namni dilli Awurooppaa keessa faca'e kun, dilli Aasiyaa, Ameerikaa keessa faca'e kun, dilli Ostiraaliyaa fi biyyoota adda addaa keessa faca'ee jiru kun soomanni isaa akkamii? Akkamiin soomanuu qaba? Akkana jedhan, In kaana hunaaka raabixa, biyya inni jiru san liigiin wahii, gareen takka ta ummata islaamaa wali hiitu, raabixaa qaba ummatni wayi qabaa beeki namni kun, yoo'au markazni islaamaa tokko kanuma akkanaa jechuudha. Ka ummanni biyya sa dowlaa san keessa jiru waa'ee amantiitiif bakka san laallatu yoo jiraate, yoo'au maktabni tokko, waajjirri tokko ka waa'ee dhimma islaamaa naanneysu yoo jiraate, namni biyya kuffaaraa keessa faca'e sun markaza isaa san laallatee markaza san jala deemuu qaba jedhan. Sii galee wanni akka isinii galee wanni an je'an? Markaza jechuun mee masgiiduma kana haa jennu. Masgiiduma kana fuunee Awurooppaa keessa bakka takka keenya jechuudha. Kana kanaami masgiidni kun waa'ee amantii laalchisu waan biyya san keessa jiru amantii Islaamaa waan laalchisu isa kanaatu tajaajilas godha, isaatu tooyata jechuudha. Isa kana dhaggeeffatuu qaba Islaamonni dowlaa san keessa jiru sun. Markaza kana dhaggeeffatuu qaba yoo'auu raabixaa waan Islaama wali hidhu takka biyyi hin qabne hin jirtu beeki. Maasha Allah akkanuma wajjin alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Inumaa garisiin jajjabduu raabixaa jabduu raabixaa aalam islaamii wajjin walitti hidhaadha san qaban raabixaa jabduutu. Biyya amma akka Ingiliz, biyya akka Ameerikaa, biyyi gurguddoon tana keessa raabixuma jabduu ajaa'ibaatu jira. Kana kana dhaggeeffatu qaba. Wa idhaa lam yakun kadhaalik, yoo raabixaa fi markazni akkanaa kunii fi wanni kun jiraatuu baate hoo, fa innahaa tukhayyaru, hogga san filmaata qaba ummanni sun. Irra gaariin isaanii an tatba'a aqraba baladin ilayha, biyya duniyaa tanarraa biyya isatti dhihaattu, biyya dowlaa inni keessa jiru sanit dhihaattu, biyya san guyyaa isiin soomante soomanee guyyaa biyyi sun furte furuu qaba jechuudha. Misaalif Australia aqrabi biyya islaamaa Australiatti biyyi tami ni beeyta? Biyyi tami? Undunuusiyaa. Bar biyya san akka waan fuudhaniituma bakka takka kaayaniiti beeki biyyi sun.